yeroo waan akkanaa raawwannu of eeggannoo gurguddaa gochuun dirqama nurraa eegama. Nuti shamarran rakkoo baay'ee qabna. Ji'a keessatti guyyaan 5 nuuf guyyaa dhiphuudha. Guyyaan boqonnaa keenya sammuu ji'a keessatti guyyaa 25. Garuu guyyaa 5 kan dhiphuu keenyati. Yoon sinin jedhu jiini guyyaa 30 qaba. Guyyaa 30 keessaa guyyaa 5 garuu nuuf xiqqooshii baay'ee rakkisaadha. Yeroo tokko gola madaamii keessa yoo jiraannu gaafa ji'a keenya arginu baay'ee dhiphanna. Baay'ee nutti dhaga'ama. Ijoollee baay'een rakkoo kanaan miidhamaa kan jiru hedduutu jira. Osuma nu dhukkubu bo'aa dalagaa madaamii kan hojjennu baay'ee keenyatu jira. Garuu haa ta'uti immoo ijoolleen tokko immoo wantoota tokko kan goonu ni jira. Inni garuu nu miidhu jennee adda baafachuu qabna. Wanta tokko yeroo goonu of eeggannoon nama barbaachisa. Obboleettiin keenya kun sababa isaatiif har'aa irratti dhooyee fuulli ishii qaamni ishii gubate. Maalidha? Laayik gochuudhaan viidiyoo kanaa hanga xumuraa dhaggeeffadhaa. Waa baay'ee keessaa barattu. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa nuuf taatan Waaqayyoorraa abdii guddaa qabna. Egaa warroonni mana keenyaaf haarawaa taatan viidiyoo kana laayik gochuudhaan hanga xumuraatti dhaggeeffadhaa sinin jenna. Egaa viidiyoon irra sinii qabaddee dhufee baay'ee natti dhaga'ame. Baay'ee. Ani garuu hin fayyadamu. Wanta kana hin fayyadamu kan fayyadamu madaamiti jechuudha. Naabiti jechuun qaana'ee tanaan dhiisee naabiti hin jenneeni ani aayilaandiidhaan hin fayyadama. Waan akkana anis nan fayyadama garuu aayilaandiidhaan hin fayyadamaa jechuudha. Inni kunis maalidha yoo jettanii ijoolleen mana madaamii hojjettan baay'een keessan ni beektu. Sirriitti beektu jechuudha. Egaa kan shamarri kamiyyuu taananii wanta ja'a kan hin argine hin jiru. Baay'een keenya wanta ja'a dirqama argina. Kuni uumama nuuf kenname waan ta'eef wanta wal qaanofnus hin qabu jechuudha. Maaliif jennaan ana qofa yookaan si qofaa miti waan kana kan argu. Akka idil addunyaatti shamarri kamiyyuu waan kana ni argiti waan ta'eefidha. Egaa wanti nan isiniin jechuu barbaadu yeroo tokko shamarri keenya baay'een dhukkubbiidhaan qabamna jechuudha. Ji'a keessatti guyyaa 5 baay'ee dhukkubbii hamaa kan namni si hubachuu hin dandeenye, kan namni si beekuu hin dandeenye, kan baay'ee si cinquun qabamna jechuudha. Keessa darbee qaama keenya qofa osoo hin taane sammuun keenya baay'ee dhukkubsata. Dhugaan isiniin jedhanii duraan dhukkubbii kana hin qabuun ture jechuudha. Kun kan na mudate gola madaamii keessatti. Hagam mana yaalaa dhaqu dirasii ga'een jira jechuudha. Baay'ee na dhukkubuu irraa kan ka'e bakka humna kooti ol ta'ee baay'ee na dhukkubee jennaan haga mana yaalaa dhaqu ga'een kiniinii tokko naa kennan. Kiniinichi bifti isaa diimaadha. Ilkaaniifis ni ta'a. Waa baay'eedhaaf ta'a. Dhukkuboota qaama kee keessa jiru hundaaf ni ta'a naan jedhanii jechuudha. Ani garuu itti bu'ee kiniinii isaa yoon fudhadhe boru hoo gadaamessa kiyyatti miidhaa fidaa laata kan jedhus nan shakkaa jechuudha. Inni kunis maalidha? Isa san kiniinii san dhiisee tanan bishaan daffisee fayyadamuu eegalee jechuudha. Garuu bishaan baay'ee faayidaa guddaa qaba. Baay'ee nama fayyadaa jechuudha. Baay'een keenya yeroo dhukkubbiin kun nutti hammaatu waan goonuu fi waan innis nu wallaalla jechuudha. Gola ormaa keessatti waa baay'ee rakkanna. Innis laastikii arabdoonni fayyadaman tokko ni jira. Gabaarraa bitamaa laastikiidha. Yoo laastu laastikiidha jechuudha. Isatti bishaan daffaa filiqliq jedhetu itti nam'aa jechuudha. Erga itti nam'een boodatti gubbaan isaanii qaadaadama waan ta'eef isa san garaa keenyarra godhannee akkasumatti hin rafna jechuudha. Bishaan ho'asu gaafa garaa keenyarra ga'u qaamni keenya kan akkasitti nu dhukkubu suni hin laafa waan ta'eef carraa argata waan ta'eef carraa saniin xiqqoo nutti furuu danda'a jechuudha. Egaa haa ta'uti garuu wanta akkasii yeroo goonu wanta akkasii garaarra godhannee gizee rafnu yookaan tasa irratti garagarree rafuu dandeenya jechuudha. Irribni immoo namni du'ee fi namni rafe tokkodha waan ta'eef yeroo rafnu san immoo akka carraa garaa keenyan itti gadi garagarsinee qaama keenya gaditti aanee pilaastikii sun yoo hafee nutti dhoowuu danda'a. Amma obboleettiin keenya kuni maal taate irra rafteeti wantichi kuni itti dhooyee jechuudha. Itti dhooyee qaama ishii miidhee gubee
kinuu haala viidiyoo muree isinitti agarsiisaniin miidhamtee jirti jechuudha. Kanaafuu of eeggannoon waan nama miidhu nama fayyada malee warroonni waan akkana gootanii yeroo raftanii of jalaa fuudhaatii lafa godha. Hin fayyadamina jechuu kiyyaa miti. Faayidaa ni qaba. Fayyadama garuu gizee irrinni nama fudhatetti rakkoo waan qabuu fi of jalaa fuutanii firaashii keessan irraa fuutanii lafa gootanii rafuu qabdu malee isa san ofirra gootanii rafuu hin qabdanii jechuudha. Inni bishaan tasallee hin qorrisiisu. Akkasumatti keessa ol hurka ijoollee baay'ee ni beektu jechuudha. Innaa akkasiidha. Inni biraammoo ani aayilaandiidhaan fayyadama isiniin jedhee jira. Aayilaandiin immoo bishaan hin qorrisiisa. Haa ta'uti garuu an of jala godhee rafee hin beeku jechuudha. Ijoollee baay'ee rakkoo kanaan kan muudamtan immoo furmaata gara tokkoota isinitti hima. Furmaanni isaa mana madaamii keessatti yeroo baay'ee madaaminti yamma hin fayyadamti waan ta'eef kanuma ishii sanaan fuudhee fayyadama ittiin himaa fayyadaminaan jetti jechuudha. Innis maalidha yoo jettanii abishii jechuudha. Abishiin mana keessan keessa yoo jiraate abishiin baay'ee filatamaadha jechuudha. Abishii dheedhis haa ta'u daakkamaas haa ta'u waanuma argattan gizee daakkamaa ta'e aanneen faana daffiftanii yeroo hundumaa gizee wanti ja'a sinirra jiru dirqama fayyadamuu qabdu. Aga inni sinirraa badutti ganamaaf galgala kubbaayyaa tokko abishii fi aanneen fayyadamuu qabdu. Tokkoffaa irratti carraa qaama keetii carraa si yaa'uu si fayyada. Akkasumas immoo qaamni kee wal hiikkataa dhukkubbiin immoo sitti furaa deema jechuudha. Ani abishiin baay'ee na fayyadee jira. Maaliif sirriitti na fayyadee jira. Amma kiniinii dura mana yaalatii fudhadhe sanillee dhiiseen amma abishii fayyadamaa jira jechuudha. Abishiin suni baay'ee barbaachisaadha. Yoo dheedhii ta'e immoo daffisteeti lafa gootee bishaan isaa san irraa xallaltee fayyadamta jechuudha. Yoo daakkamaa ta'e immoo aanneen daffistee aanneen sanitti maankaa lama abishii san dabalattee xiqqoo sukkaaratti godhattee haala saniin fayyadamta jechuudha. Faayidaa guddaa qaba. Haala saniin fayyadamaadha. Baay'een keenya ni rakkanna. Gizee jiini ga'e ni rakkanna ni dhiphanna. Dhugaa dubbachuudhaaf ani faa jechuudha. Nama argi nan godhu jechuudha guyyaa sana. Akka mataa kootti nama baqa laali nan godhu. Namni na jibbisiisa. Sagaleen namaa na jibbisiisa. Kutaa kiyya keessa bayi hojjedhus nan godhu jechuudha. Garuu dalagaa namaati waan ta'eef dirqama dalagaa namaa hojjechuu waan qabuuf osuma hin ceemuun hojii namaa hojjedha. Osoo mana namaa ta'uu baatee gadi ba'ee hojjechuun baay'ee ulfaata. Akkasumallee wantoota biyya keenyatti goonee duraan gizee biyya keenya jirru fayyadamnu aximiitillee hojjetadhaa fayyadamaa jechuudha. Homaata akkasiin gootu madaamii hin sodaatina. Daakuu maankaa lamaa fi bishaan birciqoo tokkotti naqaati haala saniin dafifadhaatti fayyadama. Inni sun carraa xiqqoo dhukkubbiin nutti fursiisuu nu fayyada waan ta'eef beezawee abishiin tokkoffaadha barbaachisaadha. Waanan ofii kiyyaa fayyadamee argeefan faayidaa isaallee waanan irraa hubadheefani. Kana jechuun immoo fayyaan faaya gizee baay'ee kun uumaa rabbiiti. Waaqatu nu uume waan ta'eef ni danda'anna waan ta'eef ka haala kanaan gola ormaa keessatti baay'een keenya kan rakkachaa jirrutu jira waan ta'eef waanan beekuuf immoo walii hubanna jechuudha. Baay'een keenya walii hubanna. Walee maal jettee waan akkanaa dubbatta kannaan jettan isin dhabamtanii kun immoo barumsa malee miidhamaa miti jechuudha. Barumsa waan ta'eef wanti irraa sodaattan tokko hin jiru. Uumaa waaqayyootitti uumaa gochuun hin jiru jechuudha. Isiniif galeen kennaa nuuf kenname kana immoo furmaatatti barbaanna malee waaqatti aaruu hin dandeenyu waan ta'eef kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Yoon balleechaa qabaadhee dhiifama naa godhaadha. Viidiyoo kiyya ammaaf asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadha galatooma. Beezawee hojiirra jira. Osoman hojiirra jiru viidiyoo kana hojjechaara. Kana fakkaataa turtii gaarii isiniif haa ta'u.